Come. Huh? Malu dah. Hah? Ada tu mimpi nama malu lah kau. Hah? Iya mah. Mimpi dah kau. Kunis. Kerana jemput aku bar. Ayat. Mal sih kasih orang kau di. Si mal sih lah. Arman aku di. Arman aku. Beras. Aku bar tu kan nama. Segala yang saya sering mesti lah nak. Tidak hati segala yang. Aku. Iya kira. Nak aku bar. Civil belte. Sekarang tu. Mal sih lah teरे बाहर से mal sih kasih. Mal ni ada mana aku di. माल तो आने बना के को देखन किरवा में थी सिंह जचार का सबब से लंबी थी माल तो सीला तो माल तो कमिटी उन्डू मार का गोनी सफर का ना एक कशी नुक्ते उन्डू मत कंपनी फतार से रुवा में थी अब थी यार हम सदी बुके बुलते गलते तो से मला मसली कंपनी फते नहीं आ रहा बना को अच्छा कर तिगले मुझे चुनंदा वाल तो बक्का वाय का यारी कर तकाव जिनिन जेवने दरबे मत दरबे गोनी सफर का बनी यार नहीं नमगारी वांब्राम बेतु हां isheen jechuudha haadha manaa nama hundumaadha. Maal jechuudha? Itti maal jira? Ana duwwitti namoota sitti kan duwwitti obboleessa kee kana duwwaadha kan safara kanaa isheen abbaa manaa hin godhan. Naafar. Maaltu naafar? Naafar. Tu jedhe Obaamaan. Tu yaa Oromoo jedhe Obaamaan. Oromoon naafu akkuma Obaamaan. Tu. Oromoon isheetti naafu. Eetti naaf. Hundumaan beeku. Eetti naaf. Isheetti naaf. Eetti naafu. Isheetti naaf. Eetu immoo itti naafaadha. Yoo ta'u hundumtuu haadha manaa ishee dha'u. Haadha manaa godhatu. Gowwoomni akkati gowwaan taa'anii barbaadu. Waa isheetiin hin gowwoomni akkati. Ana waa ishee gowwaan hin ta'a. Gowwaan hin ta'a. Afuma haasaa namaan dhageenyi naan jedhu yeroo dhagaan jiran. Haasaa namaan fudhatanii. Waan gowwummaa kee bakka namu maal? Maal bakka? Shasheen kunuuf hin geessaa fi rakka. Kala geessaa fi? Doodiraantii. Dhukkubsattee sanaaf bakka hojii taphataa jirti deemu. Maal yoo dhukkubsatte? Kana keessaa yoo dhukkubsatte miriindaadhaan kun miriindaadhaan ni gumaa ture. Maal nu galiisa? Nu galii? Maa akka fakkas jaallatu? Maa ishee tokko lanii amma kana gowwaa taa'e. Ana jaallatee yoo gowwaa ta'e sayyu. Inaafaa chaatee masaama uffata jiru. Nan dhaqxe bahi. Anna yoo mana seetii dhiira qabne agaba kan barooti. Anatu isheetti naaf waan itti naaf dhabe warra dura itti naaf warra boolla keessa naaf maaf deemee geessita kottu deemnee si geessa miti dhaqeensitti agarsiisa dhiira mana ishee Maal fuulli kee yoo badee maal akkama siin caalle mooda? Maalan beekaanu mana tuttufsiisaa. Si tuttufsiisan kaleessa waan addaa nyaate fakkaata. Na tuttufsiisa. Ana oke. Fooftee laalikaa. Sitti deemnee Uniformtee dhaamlaa. Maal jettu? Maal haasaa? Laa silas maal? Nagaa qabu akka inni naaftuu ta'e. maraatee guu. Maaliin maraadha si maraate? Nagaa sodduu inaaftuun akka keetii jira. Inni muun jedhe malee. Isa ijoollee biraa wajjin taphatan fi haasaa. Amma sin uniformtee sila maal jedhe? Maali? Hiriyoonni koonni safara kanaa ishee biratti qabbaneeffatu hundumatu ishee nan qolxaxinii jedhe nan qolxaxina numanima. Akkamitti akkasittu? Eessuma isaatu wal fakkaata. Maaluma isaa wal fakkaata amma kun dhukkuba koojji. Dargaggoonni hundumtu si bira dhufu. Hunduma isaanii nima. Baadagee isheenii dhiisi ishee ani immoo siin nama narra ejjetiin nani maalamu. Anatu moo? Amma inni faa tu nama dhufee si gaafa amma duukaa galta. Maal jechuu keessanii? Maal yaaddanii akkasitti haasoftu isinii ijoolleen dhufanii na gaafatan jiru.
Oromoon gara laafessa naan isheen immoo akkasii maalati ba'u. Nagaan qabdu Maal taatan isin isaaf dhuftamoo na gaafachuu dhuftanii? ana jedhee akkas anas kottu deemni gaafa na Ati kan godhu waadha. anas akkas jedhee gaafa na maal ta'e kun nagaa wayii Maaliin dhuguma maraatti dhuguma Ati kaanii kan godhu waadha. Eeyyeen kaa hundumtuu ni beeka barkan. Sabaaf sablammiin dhufee naan ishee biratti hafuura baafata. Dargaggeessi ishee matti qabbaneeffata. Dargaggeessi safara keessaa isheen dhuftee anatu moosa eetu akkasiin jedhee himata kee. waan ani dubbanne maaf dubbattaa eessaa fiddee jaasaa akkas akkasii Laa inaaf. eessaa fiddee soba Amaluma akkasii inaaf tuuti. eessaa fiddee soba akkasiitti Narra moo na jechuudha. an jedheera akkas Amma na dhukkubnaan na gaafachuu dhuftamoo oduu jettee na gaafachuu dhuftanii? Oduu funaantanii natti haasa'uu dhuftamoo na gaafachuu dhuftanii sana dhukkubtanii? in jaallata taa namaaf oduu namaa fudhattati sitti meedha moosi gorseera oduu namaa fudhatanii gaafa si waan akkasii namni akkasiin jedhu jedhee in jaallata taa nan callisi jaalladhu oduu namaa maaltu fudhachuu si keessatti Ati na gorsaa turte ismidi callisi jaalladhu oduu namaa kudhanii jette. in jenne akkas anne gaafa laga jedhe moo fideesi fidee Amma isaa miidhan jira. Laga soba. Waan Silamaan bakkeessa dhiisi isheenii kan abba sagaliitii naan jedhe. Garuu inni si keessi hin dandeenye. Inni naan qonxootiin ilaa gorsee na qonxootaa hin argineeti. Dubbatini qonxootaa. Jirtuma maalidha waanumti isin haasaa jirtan naa galaan jiru. nagaa dhufte os geessee barattee Ati kan kooti garuu. sammuu isaa kan nagaan taane lallaas gosa baatee dhufe hundi Dhiisi oduu nama. Isaa. Dhiisi oduu namaa jennu gurraan ergeessini anoo dhiise. Oduu namaa dhiise. Ati na dubbii jaallatte? Inni kaa. Kana sii fidee. maal agarraa waalu maal agarraa Haadha manaa koo tokko qofa jaalladhaa jedhe. Kana jarga nama nagaa kana waan nama nagaa kan jedhu kana maraatummaa nama kan waan bara Baay'ee manjoofni keenyatti. kana baay'ee taati baay'ee taati haadha manaati. maalti Akkamiree namni moo dhufanii si dubbisaa jiru? Hundumtuu hundufu. Ijoollee naannoo kanaa keessa namumta fi tokko illee hin jiru. Na gaafachaa jiru dhufanii. Waa kenneen dhufaa? Inni faa. Galataanu? Galataan nollaa kanaa moo? Eeyyee dhufeerannis. Bantiino? Eeyyee bantiin kaleessa dhufeera sin duwwaa matarra dhufaa jira malee dhufanii jiru. Gammadaan ejjituu immoo? Gammadaan dhufeera? Gammadaa? Gammaa moo? Maarree inni harreeyu si'a sadii dhufee. Sadii dhufee na gaafate. Gammadaan immoo? Ejjituu immoo? Gammadaan dhufaa ture? Atoo yoo sos sirrii moo ulfaa? Mucaa kee dhufee kiristinnaa taasisa. Maali? Maal akkamitti na dhiistee deemta? Utuu na dhukkubaa jiru akkamitti na dhiistee deemta? Qoosaarra jirtu moo? Tuttuquu kee immoo irraanfatee. Tuttuq waa hojjeta taa'eeti. Weerratti tuttuq. Maqaa mucaa keetii immoo sabaaf sallammii ni moggaasa. Sallammii Itoophiyaa maalii keessatti argama? Sibiiritti argamu. Afuuftuu. Ofuma afaan kun dhadhaati maqaa gamoo waamee mucaa gaarii amti. Silammoo eenyutu wallaalee nuti gamoodhaan wallaalee afaanii dhadhaatiin dubbadhe malee waa'ee isaaniitu wallaale. Eetamni kun ofirratti bilookoos.